Harka fuunee akkam jirtu daawwattoota keenya oduu qabannee dhiyaanneerra oduu har'aa waliin Anabdii Fiixeeti. Godina Harargee lixaa aanaa Masalaatti mana murtii aanichaa dargaggoota 13 irratti hidhaa waggaa 11 fi tokko isaanii irratti ammoo qarshii 2000 murteessuunsaa himame. Tichaa guddataa kan qindeeffate qaba. Manni murtii godina Harargee lixaa aanaa Masalaa dhaddacha guyyaa har'aa ooleen qeerroowwan 13 irratti hidhaa waggaa 11 fi tokko isaanii irratti qarshii 2000 murteessuun himame. Aanaa Masalaa Arabdaa zoonii Shoomaa keessatti namoota 13 jechuudha. Maqaan isaanii Jaafar Saanijee, Najjar Sultaan, Jaafar Mizaayi, Ahadee Mahamad Ibroo, Jamil Abdusala, Hiidee Haamid, Deedee Mahamud, Aadam Ahmed Minnat, Hussein Adam, Mahamad Rashid, Mahamad Hussein, Abdul Sadiq, Kamal Mahamad Ibroo, Hussein Miraan Qoofaa Borojaa Jaamaa isaan kana murtiitti dhiyeessanii waggaa 11 fi adabbii maallaqaa qarshii 2000 itti muranii jiran har'aan ta'e. Murtoon murtaa'es ta'e himannaan qeerroowwan kanneen irratti dhiyaate shira mootummaa wayyaaneen kan golgamedha kan jedhani namni kun gochaan kun tasumaa sochii saba Oromoo taasisaatti jirus ta'e kaayyoo keenyarraa duubatti kan nu deebisu miti jechuudhaan dargaggoonni kunneen diddaa isaanii agarsiisaa akka turanis namni dhaddacha kana hordofaatti turan tokko OMN'tti himanii jiru. Waajjiraalee mootummaa gurguddoonni waraana irraa meeshaa waraanaa boojisan jechuudhaan himata farra shororkeessummaatiin himatan jechuudha isaan kana. Namoonni naannoo mana murtii kanaatti argamanis gama isaaniitiin wayyaaneen guyyaa 11 biyyattii bulchuudhaaf abdii hin qabne hidhaa waggaa 11 qeerroowwan kanneen irratti murteessuun salphina jechuun itti qoosaa akka turanis namni kun himanii jiru. Qabsoo keenya irraa itti fufnaa waqtichi hojiin Oromoodhaa Baqqalaa Garbaatii hidha jiraa hidhaan Oromoodhaaf mana jechaa turani hanqaa bilisoomitti hidhaa fi ajjechaan uleen idduma hin deebisuu jechaa turan jechuudha. Haalli naannoo Masalaa jiroo dhimma kana faana wal qabsiisee maal fakkaata galgala kana? Nama adda bittinneessaa turani waraanni bittinneessaa jechuudha kan akka walitti qabamanii bittinneessaa turani gara mana murtii sanitti gartee firootanii fi haadhaa fi abbaa maatii warra kan argisiisan walitti dhufan achi ayyaate turani akka asii jaamichaa namni garuu hidhaan idduma hin deebisuu wayyaa haa ta'u gaa galatoomii ulfaadhu ibsanuuf kenniteef. Dhaamsa dabalataa kun qaba. Tole maal ture mee dhaammadhu? Dhaamsa dabalataa kana Oromoo diyaaspooraa jiraatan waan jechuun barbaadu. Oromoon diyaaspooraa jettan wanni irratti xiyyeeffatan qeerroo biyya keessaa argaa jirtu kanarra hidhachiisuu irratti jabaadhaan jiran. Ammallee diinni afaan qawweetiin waan nu fixaa jiru wayyaaniin afaan qawwee malee waan hin beekneef nutis tokkummaa hidhannee Oromoo keessaa irraa baasuu qabnaan jedha. Dhaamsa jaanaa Walloo aanaa baatee keessatti hidhattooti mootummaa namoota nagaarraan miidhaa dhaqqabsiisaa akka jirantu himame. Bal'ina oduu kanaaf Usmaan Ukkume. Tibba kanarraa jalqabee walloo aanaalee baatee Harxummaa Fursee Daawwee fi bakka garagaraatti miidhaan ammeenyaa hoomaa waraana biyyattiin jiraattota mudataa jiru ammas itti fufee jira. Jiraattonni aanaalee kanniin roorroo isaan irratti fe'amtee jirtu ofirraa fonqolchuuf diddaa isaanii agarsiisaa jiran. Aanaa baatee keessatti guyyaa kaleessaa osoo jiraattonni diddaa isaanii agarsiisaa jiranitti tarkaanfii loltoonni gara jabeeyyii irratti fudhataniin lubbuun namoota nagaa darbuu jiraataa aanichaa tokko dubbatan. Baateettis kaleessallee wallolaa oolan hubannoo cimaallee jedhamne uummata Oromoo keessaa namni lama du'ee kan jal'eessanii kanaan ammoo wattaaddarri akkatti qabameetti sunusillee dhimee wal garangallee jecha agartee nutti beeksanii ture. Namni kun akka nuuf himanitti hoomaan waraana biyyattii tarkaanfiilee kana fakkaatu namoota nagaa irratti fudhachuuf ammas gamasitti bobbaafamaa akka jiran ibsan. Nagaa fi tasgabbiin aanaalee hedduu keessatti dhabamuu kan nuuf himan namni kun kana raawwachaa kan jiran loltoota gara jabeeyyii mootummaan humnaan biyyattii bulchaa jiru bobbaaseen akka ta'e ibsan. Rakkooleen kun gara aanaa Harxummaa Fursee keessattis geggeeffamaa akka jiru himanii magaalaa Caffaa Roobiitti ammoo loltoonni kun humnaan jiraattota harkaa qabeenya saamaa jiran. Akkuma hawaasa bal'atti biyyattiin agartee akka diinaa godhate dhukaasa diingadda baname nama warra seenan ofiin nama afaasa warra seenaa jira agartee beeku ta'arraa fudhatanii qabeenya 50 irraa garafanii wayyaanee garafa akka diinatti qabatee jecha hawaasa bal'aa akka diinatti qabatee bakkuma hawaasni akka jiruun baqatee nuti jira waan kanaan ka'e jechi namni shakki buchillee beeku keessa agartee buchillee baasee beeku gadhiisee kanaan ammoo buchillee guddaa irratti dhiyeessuu jira kan ta'aa jiru kun magaalaa Caffaa Roobii aanaa Harxummaa Fursee Akka namni kun jedhanitti labsiin yeroo muddamaa bahee kun nagaaf tasgabbii buusuu osoo hin taane ummatoota biyyattii irraa miidhaa dhaqqabsiisuudhaaf jedhan. Kun ammoo haga ji'oota jahaatti kan itti fufu ta'uu eeranii sababa kanaaf jiraattonni hiraarfamaa jiraachuu himan.
sababa ummata Oromoo dhiyeenya dhufaasitti bane kanaan waan ta'e biyyattii hamma biyya jahammoo dimokiraasiin hin jiru hamma biyya jaha dimokiraasiin hin jiru namni qabame adabbii takka malee akkanumaan adabaniituma seerratti dhiyeessanii jechuudha. Namoonni qabaman kanaan nama baay'ee jira kan baqatee immoo ulaasaa qabeenya isaa warraafamee ulaasaa isee deemee jira. Wayita miidhaan hammeenyaa namoota nagaa mudataa jiru kanatti diddaan ummatichaa daran finiinaa akka jirus ibsan. Haala kanaan jiraachuun hin danda'amne inni kaan afamuu jira suuraa biyya bisilaa jee eeggatutti jira afamuu afaan qawwee jira suuraa dargasina jee kanaan waan ta'e hundinni seenii jedhanii mukatti tumanii kun yoo nurraa buqqa'e malee bineensonni kun hin taane kan jedhu jechuudha. Kanaan miidhaa guddaa mootummaan inni jaarratti fudhatee jira. Hawaasni akka jiru akka bal'inatti jechuudha akka bal'inatti himatanii jiranii kanaan seenii jechaan mirkaneessanii jiran. Itti dabaluun namni kun akka himanitti mootummaan humnaan taayitaa dhuunfatee jiru Oromiyaa keessatti ajjeechaa raawwataa jiru kana gara aanaa isaanii keessattis haala wal fakkaatuun geggeessaa jira jedhan. Uummata Oromoo bakka hundatti adamsee fixuudhaaf karoora bara dheeraa mootummichaa ta'ullee ibsanii jiru. Godina addaa naannoo Finfinnee aanaa Baaraa keessatti jiraattoti loltoota agaazii irratti tarkaanfii fudhachuun himame. Bal'ina oduu kanaaf Jamaal Waabe. Odeessi tibban arganne akka ibsutti godina addaa naannawa Finfinnee aanaa Barraaq ganda Roggee Abbuu jedhamutti loltoonni agaazii gaafa guyyaa gabaa kamisaa ummata nagaa bittaa fi gurgurtaa gaggeessaa ture irratti dhukaasa baneera. Haleellaa ummata nagaa irratti agaaziin raawwate kanaan mucaan waggaa 17 kan maqaan isaa Abdul Qaalib Nagaas jedhamu gara jabeenyaan rasaasa lamaan ajjeefamuun isaa beekameera. Uummanni Oromoo naannawa sanaas gocha gara jabeenyaa agaaziin raawwate kana mormuudhaan fardaa fi lafoodhaan birmachuun agaazii gocha kana raawwate battalumatti ajjeesuu isaanii kan ibse maddi odeeffannoo keenyaa kun bulchiinsi aanichaas waraana agaazii uummatatti waamuudhaan uummata nagaa golchisuu isaanii mirkaneesseera. Haaluma kanaan waraanni agaazii uummata nagaa gabaadhaa galaa ture daandii irratti eeguudhaan haleellaa cimaa kan irratti raawwate yommuu ta'u namoonni hedduunis kan miidhaman ta'uun isaa beekameera. Kana malees agaaziin halkan guutuu mana irra naanna'uudhaan uummata nagaa isintu jeequmsa kaase jechuudhaan gara jabeenyaan reebaa akka jiru maddi odeeffannoo keenyaa kun dabalee ibseera. Godina Arsii aanaa Baalee Gazgaaritti dargaggoonni 170 waajjira bulchiinsa aanichaatti hidhamanii akka jirantu himame. Guutuu gabaasa kanaaf Usmaan Ukkume. Mormiilee kanaan dura aanaa Baalee Gazgaar keessatti geggeeffamee tureen namoonni hagi tokko loltoota agaaziitiin yoo ajjeefaman namoonni 6 madaa'uun kan dagatamu miti. Loltoonni kun ajjeechaan isaan hanqannaan ammas namoota nagaa duuchaanidhaa jiran. Haga ammaatti dargaggoonni 170 ol waajjira buufata poolisii aanaa Baalee Gazgaaritti yoo hidhaman 30 ol ammoo gara mooraa leenjii waraana xollaa itti fudhatamuu jiraataan aanichaa tokko nuuf himan. Yeroo ammaa kanatti hagammaa akkuma tufeetti dargaggoonni 175 achumatti aanichumatti hafanii jiru. Ijoollee warri dargaggoonni immoo kuuwwan xollaa darban keessaa akka odeeffannoo waan tokko dhagayetti dargaggoonni 32 magaalaa Adaamaa keessa mana sirreessaa Adaamaatti deebi'anii isaan hafan immoo murtii akka fudhatanuuf adda Finfinneetti taasifaman tajaajila qollee nagaye. Loltoonni kun kanaan dura mormii irraa qooda fudhatan jechuun dargaggoota hedduu irratti tarkaanfii ajjeechaa fudhachuuf barbaadaa akka jiranis namni kun dubbatan. Sababa kanaaf dargaggoonni hedduun qe'ee isaanii irraa baqatanii jiraachuu himan. Dargaggoo murteessaa Amaan Ahmadii fi dargaggoo Mangistuu Biraan keessattu dargaggoo Mangistuu Biraan waggaa tokko hidhamaa dararaa fi bakka rakkoo haga hin jedhamne keessattu. Kanaafuu amma isaan kan ammoo akkasitti barbaadeeran kumaandi boostilaan akka bakka argamanitti akka dhahamanii yookaan ajjeefaman jechuudhaan ijoollee kana sokaatu jiran. Ijoolleen kun immoo amma yeroo ammaa kanatti dhokataniitu jiran. Ijoollee immoo qabumanii hawaasni keessatti illee fageessanii tolchaniitu jiru. Kanatti baay'ee tokko miidhama hagana jedhamne keessa jira baay'ee miidhamarra jirti ijoolleen. Akka namni kun jedhanitti dargaggoonni Oromoo kun yakki isaan hojjetan tokkos hin jiru. Gareen komaandi poostii wayita ammaa kana sababaan dargaggoota kana hidhaa jiraniif Oromoo ta'uu fi saba isaaniitiif quuqamuu qofaadha jedhan. Wanta
biraa osoo hin ta'in Oromoo ta'uudha. Amma yeroo ammaatitti Oromoo ta'uu ni akka ta'ee jira natti fakkaata akka waan keessatti ijoolleen kan yeroo mormii isaanii isa dhageessisan isa karaa nagaatiin qabeenya dhuunfaa osoo hin tuqin nama dhuunfaa osoo hin tuqin isaan mormii isaanii dhageessifachaa tura. Yeroo sanitti yookaan guyyaa sanitti banamee xiyyiitii akkaataa rasaasa 1,053 kan dhufe. Isaan keessa garuu namoonni jahaadha amanii turanii isaan nafsee isaanii baanii miidhama isaa ta'allee kan Oromoo ta'uu bichaadha barara. Mormiilee kanaan dura achitti geggeeffamee ture namoonni rasaasa loltoota agaaziitti rukutamanii miidhamuullee himan ammas miidhaa kana fakkaatu raawwachuuf labsii yeroo muddamaa labsatanii ifatti socho'aa jiru jedhan haala amma argaa jirru kanaan rakkoon biyyattii haguugee jiru daran yaaddessaadha. Lubbuu isaanii baraaruuf jecha dargaggoonni hidhamiinsa irraa hafan biyyattii dhiisanii bakka biraatti baqataa jiru. Magaalaa fi baadiyaalee hunda keessa jiraataa kan jiran manguddoota umriin gaheeyyii ta'an qofaadha. Manguddoonni kun wayita ilmaan isaanii miidhamaa jiraniif dubbatanitti isaanis mudataa kan jiru hidhamiinsaaf dararamiinsa ammeenyaa ta'uu namni kun himan. Akkatti galatti deemaa jirtu tilmaamuudhaaf illee waan nama dhufuufi magaalattii keessa dargaggoonni firoomaa jiran kan jiraachaa jiru bakka abbootumti keenya waa'ee mirga ofiitiif waroonni dubbatanillee tokko tokko hidhamanii hin jiru. Magaalattii sun amma magaalaa sanatti baadiyyaas ta'e magaalaas ta'e baay'ee bakka dargaggeessi hundumaa mootummaan guututti keessa baqata jechuu danda'a. Mootummaan wayyaanee labsii yeroo muddamaa golgaa godhachuudhaan sarbamiinsa mirga namoomaa kanaan dura hin turre uummata Oromoo irratti raawwachaa jira jedha liigiin mirga namoomaa kan gaanfa Afrikaa. Bara 2014 baatii bitootessaa keessaa barattoonni yuunivarsiitii Jimmaa wal gurmeessuun mormii isaan eegalan otoon turin barattoota Amboo bira ga'ee otoo walirraa hin citin baatii 2 guutuuf yuunivarsiitii kolleejjii sadarkaa 2ffaa fi 1ffaa otoon jenne barattooti godinaalee Oromiyaa hunda keessa jiran mormii jajjabaa geggeessuun qalbii addunyaa hatanii turanii jedha liigiin mirga namoomaa kan gaanfa Afrikaa ibsasaa kaleessa baase kana keessatti. Akka ibsa kanaatti yeroo sana Oromoota 81 keessumaa ammoo barattoota yuunivarsiitiitu hidhattoota mootummaatiin ajjeefame kumaatamni ammoo ni hidhaman kan hafan ammoo dhiibbaa fi dararaa adda addaatiin akka callisan taasifamanii jedha. Baatii 18 booda dibaan mormii sanaa ukkaanfamee ture Finfinneerraa kiiloomeetirii 80 irratti kan argamtu magaalaa xiqqittii Gincii keessaa Sadaasa 12 bara 2015 finiine. Guyyaa sanarraa jalqabee waggaa tokko guutuu Oromiyaan gama mirga namoomaan qisaasama hamaa keessa jirti jedha liigiin mirga namoomaa kan gaanfa Afrikaa kun. Bara 2015 baatii sadaasaa sanarraa jalqabee dhaabbatichi Oromoota lakkoobsaan 2,000 ta'an kanneen hidhattoota mootummaatiin ajjeefaman jedhu galmeessee akka jiru kan ibse liigiin mirga namoomaa kun 1,000 hedduutti kanneen lakkaa'aman har'allee achi buuteen isaanii hin beekamne. Kumooti hedduun ammoo mana hidhaa keessatti dararaa gurguddaaf saaxilamanii jiraachaatti jiru hedduun qe'ee isaaniirraa buqqaanii jireenya daggalaaf saaxilamaniiru. Mootummaan sun kabaja ayyaana irreechaa irratti dhukaasa banee erga lubbuun namoota hedduu darbeen booda aarii uummataaf labsii yeroo muddamaa jedhee kan inni baase sun matumaa sarbamiinsa mirga namoomaa kanaan dura hin turre uummata Oromoo irratti raawwachuuf carraa biraa isaa laatee jira jedha liigiin kun. Onkololeessa 8 bara 2016 guyyaa mootummaan labsii yeroo muddamaa sana labseen as uummati miliyoonota hedduun lakkaa'aman jireenya dirree waraanaati kan isaan jiraachaa jirani. Ajjeechaan dachaan itti fufee jira mana tokko keessa haati ijoollee 2-3 awwaallachaa jirti jedhee jira ibsi kun. Namni Oromoo ta'e hundi bakka deemutti mirgisaa sarbama ni reebamaa ni sakatta'amas. Hidhattoota mootummaatiin qabeenyi isaa ni saamama. Dubartootarraa warqee muruun bilbila gaarii argannaan fudhachuu fi dukkanaan da'atanii mana namootaa cabsanii saamuun shamarran gudeeduun hojii guyya guyyaa ta'aatti jira jedha. Akka liigiin mirga namoomaa jedhutti kun Oromiyaa keessa qofaan kan murtaa'ee hafe miti. Naannoo Amaaraa fi Koonsoo keessatti illee waanuma Oromiyaan wal fakkaatutu raawwachaatti jira. Guyya guyyaatti namooti waraana agaaziitiin ajjeefamaatti jiru hedduun ammoo bakka isaan itti geessamaniyyuu hin beekamne jedha. Odeeffannoo nuti maatiirraa argannu harka mirkaneessutti Oromiyaa keessa guyya guyyaatti ba'anii otoo kan gara manaatti hin deebiin afan dargaggoota meeqa maqaan nu gahaa oolaa jedha liigiin kun. Liigiin mirga namoomaa ibsa isaa kana keessatti namoota achi buuteen isaanii dhabaman kanneen maayikalaawwii jiraachuun isaanii mirkanaa'ee fi kanneen mana hidhaa garaa garaa keessa jiran tartiibaan kaa'ee jira.
Mootummaan kun dargaggootaa fi namoota baratan irratti fuulleeffatee akka dhiibbaa geessisaa jiru ragaa qabatamaa qabnaa kan jedhu leegiin mirga namoomaa kun haala amma biyyattiin keessa jirtu kanatti yakka guyya guyyaan dalagamu hordofanii baasuun daran akka itti cimaa jiru ibsuun mootummaan marsaalee hawaasummaan icciitisaa kun akka gad hin baaneef jecha intarneeta balleessee labsii sana golgaa godhachuudhaan uummata irratti dhiibbaa gurguddaa duguggaa sanyii gitu raawwachaatti jira jedhee jira. Godina Jimmaa magaalaa Sarbootti wal dhabdee poolisoota Oromiyaa fi loltoota Agaazii gidduutti uumameen poolisoonni Oromiyaa meeshaa guutuudhaan mootummaa ganuudhaan gara uummataatti makamaa jiraachuun himame. Itichaa guddataa gabaasa qaba. Godina Jimmaa aanaa Qarsaa magaalaa Sarbootti mormii jiraattonni dhiyeessan fuuldura dhaabbachuuf kan carraaqan milishaa tokko irratti qeerroowwan naannoo kanaa tarkaanfii fudhachuu isaanii hordofuudhaan humnoonni waraana Agaazii naannoo kana goolaa jiraachuun isaanii himame. Waa'ee irreechaa maatii irreechaa laalchisee ijoolleen biyyaa kana taariyyaa irraa gabaana kan dhaabbanne jedhanii turan. Milishaan garuu lafti nagaaraa gabaadhaan akka dhaabbattan jechuudhaan nama ijoolleen qeerroon aaduurra kan ka'an nama kana argatanii meeshaa fudhatanii deemanii badaniiru. Nama kana wal quba qabdan jechuudha kan ta'een amma Agaaziin uummata ijoollee warra qeerroo kanas ta'ee namoota waan kanarraa quban qabne miidhuu fi dararuu fi hidhuu fi kunuun itti hammaatee jira yeroo ammaa kana keessatti ijoollee. Kaayyoon hiriira jiraattota kanneenis ajjeechaan garmaleen maaliif saba Oromoo irratti raawwata isa jedhuuf akka ta'es namni nuyi dubbisne kun himaniiru. Gaaffii jiraattonni karaa nagaan gaafatan karaa nagaan deebisuun kan isa rakkisu mootummaan wayyaanee humnoota waraanaa namoota kanneenitti bobbaasuudhaan kabajama mirga isaanii molquu bira darbee ajjeechaa raawwachaatti akka jirudha. Gochaan kun kan isaan aarse poolisoonni Oromiyaa hedduun meeshaa hidhannoo guutuudhaan miliqanii qabsoo sabichaatti makamuu isaanis namni kun himanii jiru. Kan jiru nama Agaaziidha waraana lammii Tigireetis jedhu poolisoonni Oromiyaa immoo kanarraa aaruurraa kan ka'an namoonni sadii maqaa biraa amma jala deemnee maqaa biraa yeroo biraatiin jennu dandeenyaan badaniiru meeshaa fudhatanii ijoolleen barbaadamaa jiranis badanii jiran achirraa rakkataniirraa nama baay'een gara gaddaatti galaniiru. Amma naannoo keenya keessa tasgabbiin hin jiru kan jedhani namni nuyi dubbisne kun gara magaalaa guddoo godina keenyaa kan taate magaalaa Jimmaa seenuudhaan duratti sagantaa jabaatu gaggeeffamaatti jira jedhu. Waan nageenyaa tokkollee hin jiru asirraa'uu babal'atee amma magaalaa Jimmaa seenuu katirraa bakka sadii afur kaayiti fakkashamtee qaamaa fi bakka naannoo ishee jiru hunduma irratti fakkashaatu jira Agaaziidhaanii kumanti postiidhaan fakkashamaa jira nageenyi tokkollee hin jiru sodaadhaa jira qeerroota. Poolisoonni Oromiyaa iddoowwan garagaraatti meeshaa hidhannoo guutuudhaan miliquun sochii warraaqsa sabichi taasisaa jirutti dabalamaa jiraachuu isaanis isiniif gabaasuun keenya ni yaadatama. Barattoonni Yuunivarsiitii Gondar Yuunivarsiitichi muummee barmootaa hojiin ittiin hin argamnetti nu ramadee akka nuti barannuuf nu dirqisiisaa jira jechuun komataa jiran. Barattoonni kun akka isaan jedhanitti kan wal'aansa beelladootaa irratti fuulleeffate gosa barmootaa veterinarii medicine jedhu jalatti kan dhiyeenya banamee fi achuma Yuunivarsiitii Gondar keessa qofa kan laatamu gosa barmootaa animal farmaasii jedhudha jedhu. Animal farmaasiin kun gosa barmootaa veterinarii irraan kan addummaa guddaa hin qabaanne ta'u kan nu hime barataan Yuunivarsiitii Gondar tokko Yuunivarsiitiin sun haga ammaatti gosa barmoota kanaan kan eebbise bobbaase marsaa tokkoffaa qofaa jedha. Dipaartimenticha mootummaanitti biizinii Itoophiyaa hin beeku. Kanatti dipaartimentiin kun kan uumame asuma yuunivarsiitii kana keessatti qofadha. Kanas immoo kan uumame galii maxxanee argachuudhaaf malee waan biraa miti. Yeroo jalqabaati dipaartimentichi waggaa keessatti si'a tokko darbee eebbisiise barattoonni eebbisiise tokko waan ta'e hojii argatan hin jiru. Maalis yuunivarsiitiin beekee beeksisa qaxarree baasuntuu hin jiru waan ta'eef jechuudha. Kanarraa kaasanii ijoolleen bara darbee kaasanii gaaffii gaafachaa turan fiiziyooteraapii nu beeksisaa yookiin immoo biinjijjiira gara uumamaa faarmaasiitti jiran jechuudha. Ijoolleen kun garuu isin beeksifnaa fiiziyooteraapii jedhanii waggaa hedduu ga'oomsaa turanii barana ijoolleen gaafa deebii eeggachuu dhufan wanti isin hin beeksifne sitti wanta kan akkuma jechuudha. Achiin ijoolleen erga nuti hin beeksifne ta'ee gara erga nuti hin beeksifne ta'ee gara
nama faarmaasiitti nu jijjiiraa jedhanii gaafatan. Achiin otuma qaxaroo kan beellamaa irratti borutti jedhanii osuma qabanii afaan ga'anii. Barataan kun akka jedhutti muummeen animal faarmaasii jedhu kun yuunivarsiitii Itoophiyaa kanneen biroo keessatti kan hin argamnee fi siivil sarviziin biyya Itoophiyaa kan hin beekne muummee mootummaan as yuunivarsiitii kana keessatti qofa gadi dhaabeedha jedha. Muummeen kun biyyattii keessatti beekamtii kamillee waan hin qabaanneef barattoonni marsaa duraa yuunivarsiitii kanarraa eebbifamanii ba'an hanga ammaatti carraa hojii tokkollee hin arganne. Barattoonni kun dhimma kanarratti har'a boordii mana barumsichaa waliin marii akka qabaataa turanis naa himeera barataan kun. Isa kanaan ijoollonni beellama kanarratti argamanii nagaramuuf gaggeeffatanii isa dhumaa kana yaalattoonni gidduutanii isuma barattu jedhanii gorsa. Walgahii har'aadha walgahii pirezidaantii kan ta'an irratti. Walgahicha kan waame pirezidaantii Nagiddiiti Doktor Daasan Gurmaan Gashatti. Isaanumas waame irratti isaan torban darbe keessa walgahii wartoon sadarkaa federaalatti jechuudha. Yuunivarsiitii kana bakka bu'anii kanatti jechuudha kan isaan hin argamne amma raagaanii har'aa waamanii akka jedhanii jaallataan jechuudha. Achirratti maal jedhanii yaa'u yaalattoonni giddatanis hin barattu. Yaa'anii kana booda ijoollonni qaamni qoomii fuudhu jira kan yuunivarsiitii kana keessa. Achi gubbaatti gaafa isaanii hiriira baanii gaafatan humna poolisii namni kana fidanii yoosanitti waan amma ijoolleen hin gallaati ganamaaf kenna gallaati kiraansi munu kenna jennaan daawwatan hin barsiifne obbo jettanii hin gallaati kiraansi munu kenna jennaan fidan dhawwatan. Muummeen kun gara himaan faarmaasiitti akka nuu jijjiiramuuf yeroo adda addaa gaaffii dhiyeessaa turree kan jedhu barataan kun walga'iin isaanii har'aa akka milkii malee xumuramellee nu himee jira. Barataan kun akka jirutti kanneen bara darbe eebbifaman marsaa duraa keessaa barataa tokko qofaatu carraa hojii argate innumtuu yuunivarsiitii sana achumatti hambifamee jedha. Barataan kenna amma hojii argate hin jiru warra eebbifaman bara darbe keessa qabaatu bara darbe eebbifaman. Dipaartimentii kan nama ajaa'ibu waggaa tokkoffaan gaasii kana irratti hundaa'anii waggaa tokkoffaa biqilchan yookiin waliin jedhama waggaa tokkoffaa turma jechuudha. Dipaartimentii irratti waggaa tokkoffaa turma waggaa biqilchan yookiin jedhama dipaartimentii waggaa tokkoffaan barama warra sirna madaman amma jimmata waggaa lammassaadhaan ashaffaa jira kan gaasii kana irratti waggaa inni isaanii dhibba tokko lafa. Waggaa tokko bichaa lafa darbe Oromiyaa irraayi kan isaaniitu maskimintii gochuu jaalatu waasuun kan isaaniitu fakkeenyi gochuudha jaalatu kan isaanii kan isaanii dipaartimentii irraa. Humna faarmaasii barchaa irraa marsasiisa. Isaan wajjin barachaa kan nama ajaa'ibu dipaartimenticha keessa tasantii torba samaa ijoollee keenyadha. Kanatti amma ijoolleen doomu maal jennee warra keenyatti gallaa daandii yoo beekne nuti gara biraa deemna malee bu'aa jiru kan nama ajaa'ibu walitti deemanii inni kaan haati isaa duwwaa barsiisaan nama ajaa'ibu baay'ee bu'aa jiru immoo buusanii kutaa kudhan siyaar jalaa ta'eera kudha lamaa siyaar jalaa ta'eera. Boordiin yuunivarsiitichaa miseensota mootummaatiin guute gaaffii keenya kana dabsuun barattoota 86 kanneen waggaa tokkoffaati hanga waggaa afuraffaatti jiran ari'uuf murteessee jira erga jedheen booda kanneen hafne ammoo borkutaa seennee barmoota hin jalqabnu yoo ta'e akka yuunivarsiitii sana gadi dhiisnee baanuuf nu akeekkachiisanii jiru jedha. Akka barataan kun jedhutti muummee hojii ittiin hin arganne barannee deebinee gara maatiitti gallee ammas ba'aa isaanitti ta'uu keenyarra furmaata kan jennu asumaan gara biraa deemuuf fala barbaadaa jirraa jedhee jira. Buraayyuu naannoo Ashawaa Meedaatti luboonni mana amantaa Ortoodooksii Kidaana Miratii humnoota waraanaa wayyaaneen ukkaanfamuun himame. Tichaa guddataa kan qindeeffate qaba. Jiraataan magaalaa Buraayyuu akka yaada isaanii OMN'if dhiyeessanitti gaaffii jiraattonni maaliif luboonni keenya hidhamu manni sagadaa keenya kabajamuu osoo qabu meeshaa waraanaan gooluun maalinni jedhanii gaafataniif deebiin humnoota waraanaan nutti bobbaasuun nu reebsisuu ta'e jechuun komatu. Ijaaramee ture isaan immoo guyyaa kaleessaa halkan isaa sagalitti seenaniiti waan jiru qabeenya achi keessa jiru fudhatanii meeshaan gara meeshaa 500 maal achitti tokkomame jedhanii yoo wanta adda addaa taa'u saawwanni jiru qabsanii keessota akka jirutti fuudhanii deemanii jedhani bakka iddoodhuma isaan jiranii hin beekamne amma nuti eeggaadhaan nuti asitti nu dhiyeessuu dhorkanii uummata reebaa jiru amma guyyaa irraatti turre. Akka namni kun himanitti manni waaqeffannaa kun kan ijaarame yeroon isaa fagoo miti yommuu ijaaraatti turres bulchiinsi magaalaa Buraayyuus ta'e qaamni dhimmi ilaallatu hundi sirriitti beeku maaliif akka mana amantaa keenya nu jalaa sarban nuuf hin galle jechuudhaan dhimmicha dheeffatanii qeequ. Gandumarraa komaandi kootti namatti tokko
miti amantaa rabbasuu miti meeshaa irratti keessa jira jedhanii isin tokkomanii gara meeshaa 500 xiyyiitiin asitti argamanuun jedhanii jedhanii qabata godhatanii isin uummanni asitti itti ba'ee gara malee dubbiin kaanan kana malatanii miti meeshaa asitti argaman jedhanii meeshaa tokkomamee jedhanii qabsanii jimlaa taphataan irra taa'uu fi waan uffata adda addaa namoota uffaamtanii fuudhanii deemanii bakka. Meeshaa maaltu jira iddoo amantiidha meeshaa maaltu achi jira siistanii mayoo warri wayyaaneetiin qabata uummanni itti baanan waan jedhan dhabame uummata gara malee nama 7,000 ta'a uummanni asitti ba'ee jedhee harkatti nama qabnaan inni nuti meeshaa jira jedhanii tokkomanii isaanis immoo iddoon warra keessatti qabaman iddoon itti nuti fudhannu hin jirru gadisin siisnati amma dubbii jiraate ha'a waan ta'eef uummanni nurra uffaadhaan uffara gaggaadhaa jedhanii uummanni gizee ba'ee gara isaanitti martuu amma deebisineetiin dhumnaatti gaafatamaan nuyi jedhanii fuudhanii deeman namoota keessatti. Mootummaan wayyaanee miidiyaa ofii isaa dhuunfatee jiruun amantiin nama kamiyyuu kabajamee jira jecha yoo akkasitti kan namoota sarbu ta'e egereen bulchiinsa mootummaa kana waan miila fageeffatu miti jechuudhaanis dubbatu. Namni kun dabaluun akka himanitti manneen jireenyaa naannoo kanatti heddumminaan ijaaramanii jiran mootummaan dantaa dhuunfaasaaf jecha maqaa ijaarsa seeraan alaa jedhuun diigaatti jira jechuunis dubbataniiru. Sababa manneen hedduun diigamaatti jiraniin namoonni gara daandiitti ba'anii jiraachuuf dirqamuu isaanis namni kun himaniiru. Egaan daawwattoota keenyaa oduun har'aaf jenne kanuma gama kootiin nagaatti. warri OMN'n karaa bilbilaatiin hordoftan lakkoofsi kanaan dura ittiin hordofaa turtan jijjiiramuu isaa isin beeksifna. Haaluma kanaan lakkoofsofni haaromni tolaan OMN ittiin dhageeffachuu dandeessan kanneen United States keessa jiraattan 641 552 5055 United Kingdom 0330 332 6333 Germany 511 090 4047 Norway 2195 32 08 Sweden 08 403 031 94 Italy 06 899 730 19 South Africa yookaan Afrikaa kibbaa 271 210 03 057 Australia 0280 72 5170 irratti nu dhageeffachuu dandeettan. Biyyoota birootiif lakkoofsa haaraa akkuma baafneen isin beeksifna. Galatoomaa OMN.